Family tiyyaa kana fudhadhaatii gaafa waa banattan shugguxii, gorsa shugguxii fudhadheetiin kunoo har'a mana kana banadhee har'a akkana jijjiirame. Gorsa shugguxii fudhadheetiin kunoo har'a akkas ta'e ja'atii meeshaan na tolchaashi yaa dhufee isin eebbisa. Okay guys? I got you. Thank you. Haya, Abdii Culullee. Qoy, Culullee maaliif taate, Abdii? Ati maa nagaa osoo beektu maa nagaa batta maqi. Maalitti hin beeku? Wallaahi hin beeku an Culullee waan akka ta'e. Bara qabsoo waliin turre, leesh leesh leesh, amma famous taanaan amma. Ana famous taanaan miti, an gaafuman dhaladhuu famous, gaafuman dura gara haadha kiyyaa keessaa bahu famous an tureeti. Dhageessittiin himaa. Dhagee Abdii, wallaahi wabila anama maakii orroo jeen godhadhee miti. Ni anama maakii orroo waan jee godhadheef maybe akka ati itti hubattu jira, ani immoo akka naan itti banadhee hubadhuun qaba. So kanaaf si gaafadhe jechuu si galeeme malee waan biraatiif miti. Yoo si aarse immoo hafuu danda'a. Laa, nan aarsine, maa maqaa kiyya jaaladheeti yaa. Jechuun cululleen das nama jaa maal jechuu maaliif jechuu barbaaddeeti jechuu fedheeti. Culullee jechuun cululleedha kan. Culullee baqaan maxxane culullee. Waanuma sitti toleefi malee waa akkasitti yaaddeeti wanni jetteeti miti, reason wayii qabaatteeti miti. Laa, sanis ni qaba. Bara qabsoo san gaaf tokko Abiyyi Ahmad cululleech የፌስቡክ አርበኞች hin jenne. San irratti godhatte? San irratti godhate. Okay. Akkuma amma fakkeenyaaf girrisaa jedhamee yaa. Sani sani. Culullee ana namni na dura baafate jiru, wallaahi culullee. Achumaan bakka culullee matee Saniif miidhaa. siin jaabara amma Abdii Culullee suma qofa itti famma silaa maqaa Culullee jiru tanaan malee namni biraan ni jiraa? Hin jiru. Ahmad culullee gaaf san immoo peejii beektaa. Ahmad Culullee si duran bananne kaa, si duran baasanne, siitu dura Peejii baafatee. kiyyaa bar sun peejii kiyyaan dalagaa ture. Ana kennee fi peejii irratti kunoo admin namaa kennanii yoo san peejii admin itti kennee live ittiin seenaa ture. Inni jechuudha. Yaa, suma qofa jechuudha akkas. Maqaa kiyya kana qabatee innillee booda Ahmad culullee ta'e. Ee, Ahmad Culullee. Amma namni garuu akkasitti sumaa irratti irra beekama maqaa Culullee jedhamu. Ee, culullee namni anuma beekana fakkaata. Yaa. Ati immoo maqaa jijjiiran akka gaafsaniiti makii oroo jette takkaa jijjiirami. Takkaa jijjiira amma abbaan kiyya namni barsila. Facebook kiyya maqaa abbaa kiyyaatiin hin godhan, wallaahi abbaan kiyya fammasuu qabaa nama duukaa. Ebanne wallaahi amma hin dagatamta, si baaraaliin kee hin bu'a, namni si irraanfata, bifa haara waan lafaa kaataa bara beektaa. Waan takka bifa haarawaa lafaan kan, wallaahi waan takka maali jennaan Facebook kiyya Magfiraa Minawwaru Seen godheetiin qabadhee deema jechuudha. Ki maakii Minawwaru Seen godhachuu qaba. Ay, abbaan kiyya fammasuu qaba, wallaahi guys, maakii orroo jeetiin deemaa bar, bakka maakiin ta Oromootii jaa jechuun, orroo jechuun intala Oromootiidha bar. Jaarsi keetu jijjiiratee baay'ee qonnaa ta'ee amma bakka amma inni normal ta'ee jira, maashaallah. Ibsaan amma ibsaa Abdulqaadir ta'ee jira. Facebookni isaa akkasi. Tiktookiin didee. No, Facebook ilaala, amma Facebooka rakkoon qabu, Facebookni amma right waan qabuuf illee amma maqaa kiyyaa illee hedduu jira waan ta'eef Facebookaan maqaa jijjiirachuun rakkoon qabu. TikTok irraan garuu xiqqishoo ni ulfaata maqaa jijjiirachuun, viral fi miti beekadhu, namni maqaa kan kee hedduu waan banatuuf sirriin ta'u. Akka ati amma makii godhiiti makii. Isaa goo maalii goo jechuun moo deemuu jechuun ibsaan nama deemaa jiru dhaabbataa hin jirru, kaayyoof deemnaa akka inni naa himetti isin hima jechuu, akka jaartii isaatti goo jechuun deemuu jechuudha. Kaayyoodhaaf deemaa jira jaarsa kiyya. Ani immoo back nin dee bakka back, go back, walirratti go back taanee jirra jechuudha. Anillee back godhadha amma. Makii back moo? No. Ibsaa go, maakii back. San irratti walirratti maal jaa go back taa walirratti. No, ati amma abbaa kee galchi. Yookaan Facebookan abbaa kee godhi. Ee, Facebook irratti akkas godhu deeme, abbaa kiyya godhachuu deeme Facebook irratti. Makii eenyuti? Minawwar Hussein Barisoo. Ani immoo abbaa kiyya beektaa? Maqaa abbaa kiyya. Maali, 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 maali? Haara qanna indee. Hoteela jirtaa isa? Ee. Asii buna daakaaraan buna buna. Sa'aatiin meeqa sa'a tanaa ka buna dhugu gabbaate ati? Ishi bakka muutaa godhu kaa daqiiqaa 5 jette. Isin jeeqa. Ayyee. Guys, boru waan bareedaa argitan ishi. Boru waan bareedaa argitan. Amazing argitan jechuudha. Boru በጣም ደስ የሚል ቀን ነው ነገ። በቃ waan ajaa'ibaan isinii qabadhee dhufu deemu boru, guys. Warri amma dubbii tana qabattan gizeedhaan kottaa warra hin dhagahin dura. Tole. Arra jedhee arra hangaa waan hin rafneef boruun jaa. Maal qabattee dhufte? waan ajaa'ibaa አነጋጋሪ የሚሆን ሚዲያው በሙሉ የሚያወራበት እንዴ ከጀው ፊዴስ። Business ati business maal eegalle? እኮ። Wallahi dhugaa sin jedhaa bare. Business. Dhugaa bar sanuma amma boorusanii fi boorusanii ግን wallahi wayiniin dhufuu deema. Yoo wayiin dhufuu baattellee an hojii wayii sii kennaa hojjetta maki. Hojiin akkamiiti? Hojii ajaa'ibaa warabbul kaaba. Manuma kee teesse. Ee hojjettaa, ee hojjettaa, ee hojjetta. Hojii akkamii naa kaniti? Hojii maal qabdaa naa kaniti? Hojii qaba an sii kennu. Nama fiduu moo? Isin lachuu ni hojjettan isin lachuu. Nama fiduu moo? No, nama. Waa'ee nama fiduu fi dallaalummaa yoo ta'e, never. Online hojjetta business hojjetta business. Maal sana ta'e? Kaampaanii guddaa beekamaa, kaampaanii addunyaa kanaa beekamaa kan namoonni bakka hin jiraan sirriitti. Ati maal hojjetin? An dalagaadha bara. Maallaqni isaa hin qabi. Kalas dhaabaniira. Damoosni isaa akkam islaa maallaqni? Damooza miti kun dalagaa keeti kun. Akkam dalagaa jechuun an gali. Jechuun beeksisa. Akka ati hojjetteen. Beeksisa. Komishinii qaba. Nin beeksisa beeksisan beeksisa moo? Beeksisaa miti wama san hojjetta wama san simatu sima bitaa sima yaa waa wayii bakka online system la taa biyyoota 200rratti dalayta biyyoota 200rratti. Hojiin himamu maal akka ta'e dhoo isaan hojjetama? Dhoo isaa miti kaa jechuun sitti machiitina. Hojiin akkamitti iccitii ta'a? Awwala hojii san amantee hin dalagayyattee dhaabbata san qorattee Google gootee ilaaltee dhaabbanni kun hagam guddaadha achi keessa eenyufaa dalagaadha hubattee achi booda rakkatu hawaasatti hin taa'e booda. Naagalee bar hojiin tokko hojiin seera qabeessaa tokko hojiin namni hundi beeku tokko ifa ta'uu qabaa miti ree wanti dhodhoifamu bar booda awwadaaduu qabdaal. No, dho'isaa jechuun dho'isaa jechuu kiyya akka isii miti bara. Anamma hojii amma nagahe waan ta'eef share namaa gochuu barbaada. Sirmatti araba nagahe as. Wallaahi amma si galee ani yaadaan jira business wayii hojjechuu barbaada. Taa'uun barbaada. Business eegale dhiisi business eegale beemaki. Business eegale mee. Wallaahi biyya jijjiirachuu barbaada garuu. Yaa jabaadhu yaa guys. Ati bar silaa osoo itti focus gootee nama ristee siqannaa guutuu fudhatee. Ijoollee ta'e na baramaan jaajaa jedha tokko. Kunoo amma abbaan qabeenyaa kunuu an biyyaa deemee biyya tujjaaresiin. Amma ati business eegali walumaa gala bakka business eegali. Sirraa binna. Sila aboo warri kun buna torbee tokko.